Wassalaamu alaa rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Waa'ee dura ilma namaarra wajjaburraa hin isinii dubbadha obboleeyyan kiyya gartee amma. Dura obboleeyyan kiyya wanni dura ilma namaarra wajjabu rabbii isaa beekuudha ja'a. Mee akkami rabbi beenammee? Rabbii isaa wanni dura ilma namaarra wajjabu obboleeyyan kiyya rabbii isaa beekuudha. Laa hawla walaa quwwata illaa billaahi al-aliyyil aziim. Dura wanni ilma namaa kana irra wajjabu rabbii isaa beeku, rabbii isaa ka isa kana bishaan irraa isa kalqe kana jechuudha. Mee akkamiin beekta gaa rabbiin keenya tokko isa kanaa waa hunda kalaqe, isa kanaa waa hunda uume jechuudha. Jinnii fi namallee isa kanaatu hunda uume jechuudha. Mee ka dachii samii tana utubaan malee dhaabe rabbi. Jiraa rabbii kanaa jiraa beekuudha. Yoomma fakkeenyaaf mana qallaa tokko mana ijaarame oguu agarte bar bar namni hundi beekaa bar namaa akkana ijaare malee qallaa kun yoo mataa isaatiin dhufamee gartee amma gadi hin dhaabbatu dhabeete jechuudha. Dachii tana oggaa laalte dachii tana namni kan dhifee bal'ise rabbii tokkicha ta'uu dhabeete jechuudha. Duniyaa tana irratti rabbi arguu hin danda'e maaliif darajaa teenyaaf dubbalee guyyaa halkan Guyyaa qiyaamaa san Rabbi arkan malee waa takka duniyaa tana gartee amma Rabbi arguu hin danda'an. Maali mee duba akkami Rabbi beeyta jennaan makluuqa isaatiin beeyta. Yommuu misaaliif akkuma mana kana manni ijaarame kun namaan ijaaramee beektutti dachii tana Rabbii akkatti uume samii tanaas Rabbii akka dhaabe nama kanaas Rabbii akkatti uume gurraacha adii naafa bal'aa waan kana oguu ilaalte Rabbiitu uume beeyta jechuudha. Maali obboleen kiyya wanni dubbadheef namuu numa beektan. Haa xiqqollee yoo ta'e laaltanii gartee qaammachi gartaniif jechuudha. Duuba akkasi gartee qaama ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasuulullah gaamma namni irra guddaan hiikaa isinii beekaa nama hin beekneef hin ibsa jechuudha. Mee rabbiin dhugaa dubbatu kam jaa wazakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'min ummata kee yaadachiisi yaa nabi Muhammad yaadachiisuun kun bar ni fayyaddi jaa jechuudha. Duuba waan akkasiitii fi nama hin beekneef hin gartee qaama hima anis nama kaanillee gartee qaama yaadannoon godhaaf jechuudha maashaa Allah. Duraan dursee wanni sirra wajjibaa gartee qaama shahaadaa lamaan ashhadu an laa ilaaha illallah gartee qaama haqaan gabbaramaan rabbi malee hin jiru wa ashhadu anna muhammadan rasuulullah. Bar Muhammadis ergamaa rabbiitii ragaan ba'a jechuudha. Rabbiitu ergate rabbii jaalatee filate ergate wa nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Bar nama hundarra caalaa bar nama hunda yooma bikka tanaan nabiyyii Muhammad gartee qaama labbaachi deeme. Yaa obboleeyyan daandiin nabi Muhammad gartee qaama irra deeme kun baatii takka urgaa wajji. Maasha Allah. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Yoo ijoollee illee harkaan qabte nabiyyaana Muhammad gartee amma alayhi salaatu wassalaam. Bakka haa ijoollee seerraa gartee amma baay'ee takka gartee amma urgaa irraan dhabamtu jeetti. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Rabbi akkana guddisee gartee amma jaalti. Innaka la'alaa khuluqin aziim barate haala guddaa irra jirta. Yaa Nabi Muhammad haala guddaa irratti jechuudha jechuudha gartee amma haala kabajamaa nam tokko illee hin qabne jechuudha. Yaa obboleen biyya si gartee amma barkaa diinsaati rabbi isinii gartee amma haala biyyi san rabbi isinii haa kennu wallaahi rabbi isin haa gaddarsiisu hin jee wallaahi obboleen biyya. Yaa rabbi naa qeebali ummata kiyya hundaa ni qeebali yaa haaliq. Mee amma bikku tanaan du'aa na godha wanni hin dhaabbadhu niin beekaa fi miti wanni asirra beef. Yoo ani fi yaadannoo nama kana kanaa tokko tokko illee yoon godhe jechuudha malee gartee qabu dirqama rabbiitiin maasii dirqama rabbii fi rasuulaan nurra jira. Yoo jawaaba tokko illee taate gartee qabu eegaa nama beekne geessaan jechuudha. Naa dubbatu kana irra nama narraa dhaga'ee itti dalagu san gartee amma si gartee amma dalagee narra caaluu jira jechuudha maasha Allah. Yaa obboleen kiyya baatii soomanaa tan irraa dubbadha jechuudha. Baatiin soomanaa tan mee amma fakkeenyaaf soomana ogaa inni hiikaan isaa malee mee soomana ogaa inni kana. Yooma fakkeenyaaf soomana jechuun mee amma amma jechuun soomana jechuun luka arabaati. Yoo hiikkaa afaan Oromootti deebifne hoo mee akkam ta'a? Waan nama fursiisaa irraa if qabuudha jechuudha. Waan soomanaa na nama fursiisaa irraa if qabu. Waan soomana kana nama fursiisaa irraa nyaata haa ta'u dhugaatii haa ta'u waan soomana kana nama fursiisaa irraa if qabu jechuudha gartee qaama obboleeyyan kiyya. Haaya. Yoo fakkeenyaaf baatii soomanaa keessa jaartii wajji rafte hoo namni kun hundi gaarii beeka nama tokko tokko malee. Gaafa ashaabaa rasuulaa san alayhi salaatu wassalaam radiyallahu anhu rabbi isaan irraa haa jaalatu. Umanni asaabaa warra fiitii wajji rafanii yaa rasuula rabbii barakattiin soomana keessa bara jaartii tiyyaa wajji rafee jeen jechuudha. Asaabuma wal faana. Amma achirra rabbiin Jibriil akkasi waa'ee gartee ammatti keessa jenna Muhammaditti. Uhilla lakum leeylata siyaami rafas ilaa nisaa'ikum. Jaartii teessanii wajji galtee qaama rafuun halaali baatii soomanaa keessa halkan fajriidhaan duratti. Za'aa galtee qaama hiraabaan duratti yoo galgala irraa qabdee wajji rafte nagaya jechuudha. Yoommoo hiraabde booda ittiin dhiyaatin. Yoo itti dhiyaatte hoo baatii lama soomanuu wal jala dirqama sirratti taate jechuudha. Guyyaa tokkichaa sana jettee baatii lama soomanuun dirqama sirratti taate. Yoo baatii lamaan san soomanuu dadhabde hoo nama miskiina nama jahaatam nyaachisuun dirqama sirratti taate. Yoo san dadhabde hoo nama jahaatam miskiina uffisuun dirqama sirratti taate obboleeyyan kiyya. Yaa Rabbi nullee qajeelchi uummata hunda qajeelchi yaa Haaliqa yaa Rabbi hamtuu nurraa qabi yaa Haaliqa yaa Rabbi ta olii olitti ta gadii gadii nurraa qabi. Duuba akkasitti wanni isinii dhaamu jaartitti hin dhiyaatina. Mee baatii soomanaa mee takkitti ana mee irraa fagaadhaa. Yoo irraa fagaachuu dadhabdanillee hoggaa hiraabdan booda itti hin dhiyaatina. Waan soomana balleessarraa waan waan qixaaxa guddaa namarra kaayarraa jechuun maasii maashaa Allah. Yoo nami dubbatee sunnuma. Maali akka waan niyyaa san irra gargaarsifattuuf jechuu. Dirqamni immoo soomana boruu saniin soomanuu taa'aa gartee amma soomanni boruu sun waajibaa soomanuuf hin taa'ettee gartee amma ni jette. Niyyaa san yoo dubbatte hoo waan sunnaa godhamurraa sunnaa jechuun waan jaalatamurraa waan waan yoo dalagde sawaaba itti argatturraa jechuudha. Isinitti hin dheeressu obboleen kiyya. Yoon dogoggorellee naafis gartee gammara dabra. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh obboleen kiyya.